Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoon ni amanna. Ameen. Kabajamootaa fi jaalatamootaa maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaalattan, Waaqayyoo isiniin kan jaalatu, hundumti keessan lafaa fi bakka jirtanitti akkam jirtu, akkam yoo nageessanii akkamiin turtanii, guyyaa har'aatiin kan nu ga'e Waaqni keenya galannii fi ulfinni teessoo isaa Aariyaam irratti isaaf haa ta'u. Maqaan giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam, maqaan ishii, ergamoonni Waaqayyoo maqaan isaanii, toloonni fi raajonni Waaqayyoo maqaan isaanii kan galatooman, kan ulfaatan nuuf haa ta'an. Guyyaa har'aa kana viidiyoodhaan kanan dhufe qophii galateeffannaa tokko qabna jechaadha. Kanaafani karaa fuula viidiyootiin gara keessan dhufuu barbaade. Innis maalidha? Wangeelli qulqullicha Maatewos boqonnaa 25 lakkoofsa 1 kaasnee gaafa ilaallu, beelahee beeluu na hin baasne, dheebodhee dheebuu na hin baasne, keessummaa ta'e immoo na hin simanne jedha. Warreen gowwoonni yoom beeloftanii beeluu isin baasuu dinne, yoo dheebottanii yoom dheebuu isin baasuu dinne naan jettu jechuudhaan gooftaan keenya qorichi keenya Yesus Kiristoos dubbii dubbate irratti yaada kana kaa'eera. Isin keessaati nama tokkootiin kan beela'eef beeluu kan baase, kan dheeboteef dheebuu kan baase, isaan kana keessa anaatiif raawwatee jedha. Akkuma beekamu yeroo darbee rakkoon uummata keenyaa Booranaa quunname hunda keenya baay'ee kan gaddisiisee fi beellada manaa irraa qabee qabeenyi baay'ee kan itti badedha. Sababni ongeen Booranatti saba keenya mudate jechaadha. Maarree isaatii wal qabsiisee nuti akka waldaa keenyaatti, akka waldaa Hafuuraa Qulqulleettii Sillaasee ijoollee abbaa tokkootti yaada kana, ergaa kana saba keenyaatiif birmachuun dirqama sabummaa waan ta'eedhaaf maal haa goonu jenne akka maabara keenyaa yookiin immoo waldaa keenyaatti gaafa mari'annu, maabara keenya keessa jiraattanii miseensa maabara keenyaa waldaa Hafuura Qulqulleettii Sillaasee ijoollee abbaa tokko kan taatan, maabara keenya alammoo namoonni jirtan sagalee isinii dabarsine dhageessanii liinkii isinii lafa keenya qabattanii gara garee karaa waasaappii uumnetti yookiin immoo hundeessinetti dhuftanii fedha keessaniin, jaalala keessaniitiin gumaacha guddaa baay'ee kan nama boonsu, baay'ee kan nama gammachiisu, hundi keenya kan itti gammannee fi hundi keenya kan itti baay'ee guddaa itti gammanne hojii boonsaa tokko amma dandeettii keenya, amma qarshii keenya, qunceen wal qabatteetu arba'iiti, mixiin wal qabatteetu laga ceeti, loomiin 50 nama 50maatiif ba'aadha, geexiidha yookiin immoo miidhagina nama tokkoof ba'aadha. Akkuma jennu walitti dhufnee waliigalli kaapitaala yookiin immoo qarshii ummata keenya saba Booranaatii fi walitti qabnee qarshii 100,000 fi 14,000 fi 600 birrii 40 fi saantima 29 walitti kuusuun keenya, walitti qabuun keenya ni yaadatama. Maarree biyya keessaa dhimma kana waldaa keenya bakka bu'ee kanas tabaabbaru tokko ana Maggaabii Sannaa Ilubaa Ayyalaa Sintaayyoo fi obbo Abbabaa Dirribaa waliitiin taane akkaawuntii Nigdi Baankii damee hoolotaa magaalaa hoolotaatti erga banneen booda qarshiin kun karaa kana akkaawuntii keenya dhufee galeera jechaadha. Sanaan booda qarshiin kun 100,000 fi 640 saantimii 29 erga walitti qabameen booda
maalaa goonu jenneetu namoota nuuf wajjin jiranii fi koree kanaa fi koree qindeessitu akka bulchiisa magaalaatti karaa buusaa gonofaa hundaa'ee jiru wal mari'annee qarshiin keenya gaafa laallu qarshiin xiqqoodha. Yeroo ammaa kana maal deeggaruu qabna? Uummata keenya Booranaatiif ulaa tokko duuchuu qabna, maal gochuu qabna jennee yaada keessa gallee qaamaan bakkichatti yookiin immoo godinichatti yookiin immoo aanaa sana deemnee kennuudhaa fi tajaajila geejjibaa gaafa gaafannu darsoo malsi naannaa birrii 40,000 gaafatamne isan dhiisneeti akkuma mootummaan labsii baaseeti. Labsiin mootummaa kunis beekamtii mootummaa malee gara godinaalee beelaan yookiin immoo ongeen miidhamanii kanatti qaamni kamiyyuu socho'uu akka hin qabnee fi namni kamiyyuu beekamtii buusaa gonofaa irratti socho'uu waan hin qabneef jennee dhimma kana odeeffannoo kana erga arganneen booda nuti walii galasaa qarshii 3,150 herreegni kumtaala tokko ta'eetiin boqqolloo kumtaala 35 feesisuu buusisuu walii galasaa gatii konkolaataa ta'e amma bulchiinsa magaalaa hoolotaa bakka buusaa gonofaadhaaf midhaan kun qophaa'etti geessine qarshii kana midhaan kana laanneerra jechaadha. Kanas viidiyoo keenya tokkoffaa karaa doogimaa tuubii ilaaluu dandeessanii viidiyoo keenya tokkoffaa irratti yeroo buusnu yeroo feenu yeroo geessinu hundi keessan agartaniitu. Haa ta'u malee erga kana raawwanne ji'oonni muraasni haala akka amanu iyyuu malee bulchiinsi magaalaa hoolotaa karaa buusaa gonofaa gargaarsa akka magaalaa keenyaatti ta'e irratti maabarri kunis waldaa Hafuura Qulqulleettii Sillaasee ijoollee abbaa tokko miseensa alas immoo namootas tabaabbarsiisee qarshii 1,100 fi 14,600 fi 40 saantima 29 galchuu keenyaatiin waraqaan beekamtii hoogganaan bulchiinsa magaalaa hoolotaa irratti mallatteessi harka keenya galee jira jecha. Egaa guyyaan har'aa kun guyyaa galateeffannoo lammataati. Yaadaan qabeenyaatiin koree ta'uudhaan ijoollee as tabaabbarsiisuudhaan liinkii garaagaraa hidhuudhaan hojiin kun akka milkaa'u hojiin kun akka dafee hojiirra oolu kan nu gootan miseensi waldaa keenyaas waldaa keenya alas kan taatan dhimma kana irratti qabeenya keessaniin beekumsa keessaniitiin hirmaachaa kan turtan keessuma biyyoota arabaa garaagaraa kan jirtan hundi keessan biyaa keessumaatii obboleessa keenya Abbabaa Dirribaa nu bira kan jiru koree qindeessituu dhimma kanaa ta'ee ana faana socho'aa kan ture guddaa galatoomii Waaqayyoon si haa eebbisu umurii tajaajila kee Waaqayyoon siif haa eebbisu jechuun barbaada. Inni biraan hundi keessan gargaarsa deeggarsa uummata keenya Booranaatti xiqqaadha guddaadha beekaadha wallaalaadha qabna hin qabnu jettanii otoo hin yaadiin itti dhiphattanii qarshii kana kan taasistan qarshii kana kan laattan qarshii kana laattanii hojiin kun akka milkaa'u kan taasistan guddaa galatoomaa lafa jirtanitti bakka baastan Waaqayyootti isiniif haa guutu Waaqayyoon isiniif haa kennu kunoo sartifikeettiin karaa bulchiinsa magaalaa hojii gaarii kanaaf kaka'umsa deeggarsa uummata keenya Booranaatti nuti hojjenne irratti nu kennamee jira. Baga gammaddanii baga gammannee Waaqayyoon hanga dhumaatti cimee dhaabate amantaan deddeebi'ee nama hojii gaarii taasisu sina taasisu naaf jiraadha baay'ee gammadeera baga gammaddanii baga kana geessanii Waaqayyo sinaa eebbisu hunduma keessan jechuun barbaada. Guddaa galatooma naaf jiraadha lafa jirtanitti Waaqayyo sinaa eeku sinaa eebbisu. Sagantaan kun qophii galateeffannaadha. Galanni keessan guddaadha. Nu kaasee kan nu jalqabsiisee kan nu xumursiise Waaqa abboolii keenyaaf galanni haa ta'u. Hunda keessan baay'ee isin jaaladha isin kabaja. Biyya alaa godaansaan kan jirtan hojiin keessan milkaa'ee hojjettanii eebbifamtanii nagaan maatii keessan biyya keessanitti akka galtan Waaqayyoon isin haa taasisu. Naaf jiraadha eebbifamaa hundi keessan nagaa argadha eebba argadha.